Shalom, shalom. Kam jirtu nagaa keessanii arras walitti deebinee jirra. Ni nagaadha egaa akkuma beekamu addunyaa kanarratti dhibee koronaarraan ka'ee hawaasni martuu jeeqamaa akka jiru naasu keessa akka jiru sanaa wal qabatee immoo dhibeen koronaa kun maalirraa dhufee maalirraa ka'ee kan jedhuun wal qabatee koronaa kan jedhu kun gonfoo moototaa kan bakka bu'u maqaan koronaa jedhu gonfoo moototaa akka bu'u akkasumas immoo waa'ee koronaa kanaatii fi namtichi Nostradamus jedhamu bara 400 fi waggaa 465 fuula duraa akka inni waa dubbatee ture. Bara kana keessa yookaan immoo bara 2020 waggaa lakkuu ta'e tokko keessatti akka inni wanti addaa ta'e tokko akka ta'u akka koronaa vaayirasiin kun waggaa lakkuu ta'e keessatti yookaan waggoota lakkuu ta'an akkas jechuun 2020 lakkuudha jechuudha. Bara kana keessatti akka vaayirasiin kun namoota ataqqa'uu danda'u akka namoota miidhuu danda'u dubbatee ture jechuudha Nostradamus. Kanneen kan biroonis kanneen akka fiilmii Contagion yeroo isaan ibsan argina. Fiilmii kanarraati wanti arginu maa inni narsiin tokko namatu dhukkubsate namni dhukkubsateeti gara narsii kanaa dhaqa fiilmii kanarratti. Gaafa gara narsii kanaa dhaqu narsii kana bira geessaniiti maal ittiin jedhu maal ta'e jedhanii gaafatu turan. Gaafa gaafatanii koronaa jetteeti ittiin narsiin kun fiilmii kanarratti. Akkas jechuun wanti amma addunyaa raasaa jiru kun waan kaleessa qophaa'ee ta'uusaa walii wajjiniin ilaallee walii wajjiniin dhageenye turre. Akkasumas immoo biyya baha Euroop xaafiirra kan jirtu biyya Xaaliyaan ammaa jechuudha. Biyya galaana torba gidduu jirtu akka isaan balleessuuf kaayyoo qaban bara san 2020 yookaan bara 2020 kanatti yookaan immoo bara lakkuu kana keessatti akka isaan biyya kana balleessuudhaaf karoora baafatan walii wajjiniin dubbannee turre. Amma sa'aatii ammaa kanatti Xaaliyaan du'aan tokkoffaa taatee jirti jechuudha. Haa ta'utii egaa kaayyoo isaanii kana osoo dhukkuba kana hin fidin isaanii dhukkuba kana vaayirasii kana osoo hin gadhiisin kaayyoo isaanii waggoota garaagaraatti dhimma maayikiroochiippiidhaan laphee namaa ilaalaniiru. Akkasumas immoo yeroo darbee waa'ee geeyitiin dhiira geeyidhaan leesbiyaaniidhaan baayisekshuwaaliidhaan kanaaf seera LGBT jechuun leesbiyaan geey baayisekshuwaalis jennu jechuudha. Seera LGBT'n addunyaa kana gosogoosanii laphee namaa ilaalaa turanii. Akkasumas immoo namticha Phaaphaasii yookaan immoo Pope France jedhamu kuni bara darbe akka inni macaafni qulqulluun sirrii miti dhaloota ammaa bakka bu'u macaafi qulqulluun kun irra deebi'amee ilaalamuu qaba. Irra deebi'amee dhaloota ammaaf akka mijatutti barraa'uu qaba akka inni jedhee akka macaafii ediitii ta'u yaada kennaa ture. Hin beektu jedhee tan abdadhaa yoo hin beeknes amma akkasiin dhageessaniin abdadhaa macaafni qulqulluun ediitii haa ta'u jedhee Pope France akka dubbachaa ture. Macaafni qulqulluun ediitii haa ta'u jechuun gaa'ila baayisekshuwaalii geggeessuun leesbiyaaniidhaan geeyiidhaan akka kanatti geggeessuun geeyi kan jennu kun dhiira warra nu banneef akka hubannoof ta'utti dhiiraaf dhiirri wal fuudhanii walitti heerumuun geeyi kan jennu. Leesbiyaan kan jennu immoo dubartiif dubartiin kan waliin jiraatan jechuudha. Baayisekshuwaaliin immoo dhiira lamatti dubartii tokko yookaan dubartii tokkotti dhiira lama jechuudha. Dhiira lamatti dubartii tokko yookaan dubartii tokkotti dhiira lama ta'anii fuudhuu yookaan heerumuu jechuudha. Kanaaf isaan kana hundumaa yeroo isaan godhanii laphee moototaa ilaalaa turan jarri kun laphee moototaa ilaalaa turan akkamitti akka waldaan kiristiyaanaa sochootu ilaalaa turan yeroo kana gosogosan. Asumaan dhaamsan isinii dabarsu tokko yoo jiraate warri macaafa Ingiliffaa dubbisuu jaallattanii macaafa Ingiliffaa dubbisuu warri jaallattan King James versionii haarawaa
bara 2019 as kan ba'e yeroo dubbistan dhimma Kiristoos irratti hundaa'u dhimma gooftummaa Kiristoos dubbatu speeshaalii wangeelota keessatti sinoptiks warra jennu wangeelota arfan keessatti waa'ee gooftummaa Yesuus Kiristoos waaqa guutuu nama guutuu ta'uusaa inni gooftaa guutuu ta'uusaa aboo waaqummaa qabaachuusaa du'ee du'aa ka'uusaa waan dubbatu hundumaa xinxalaatii osoo hin bitatiin fuula dura warra macaafa Ingiliffaa kana bitattanii xinxalaatii waa'ee Kiristoos waanuma kaleessa gadda beektan irraatii dhaqaatii dubbisaa ilaala. Erga laaltanii booda bitadha. Sababni isaa King James Version erga namichi kun Pope France erga ediitii haa ta'u jedheeti warri ediitii ta'anii rakkoo garaagaraa qabu hanqina garaagaraa qabu jechuudha macaafonni sun. Kanaaf eeggannaa akka gootanii barbaada. Kanaaf egaa har'aa kanan achi as ba'ee fi har'aa waa'ee koronaa dubbachuu miti. Koronaan akkuma dubbanne utaalloodha. Shayee ho'aadhaan ba'aa shayee keessan zinjibilatti dabaltanii danfifattanii isiniin jedha. Sukkaara isaa yoo jettan ani hin beeku suuqii isin qabu kana isin ta'u. Innaa kanaaf galaana gamana kan jirtan amma wanti nuti waliin dhageenyu har'aa gatii Yesuus Kiristoos waa'ee keenyaaf baase. Akkas jechuun gatii baasuu Yesuusiin eebba nuti arganne gatii baaseera Yesuus. Waa'ee keenyaaf gatii baaseera. Gatii Yesuus Kiristoos waa'ee keenyaaf baasuudhaan ni baaseen eebba nuti arganne akka jechuun blessing of atonement isa jennu jechuudha. Eebba gatii baasuu Kiristoosiin nuti arganneen isinitti dubbachuu barbaada. Kiristoos anaaf abbaadha, siif abbaadha. Yaada isaan akka jedhamti. Abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha. Abbaan gaarii Yesuusi. Abbaa amanamaa Yesuusi. Firri amanamaa Yesuusi. Haleluuyaa. Kanaaf akkati beektu akka tubattu kanan barbaadu har'a abbummaa Yesuusiin gaarummaa Yesuusiin gatii Yesuus Kiristoos jaallachuudhaan na jaallachuudhaan baaseen waan nuti arganne eebba nuti arganne dubbachuu barbaada. Kanaaf Waaqayyo abbaan eebba inni nurratti dhangalaase sababii Yesuusiin eebba inni nurratti dhangalaase karaa Yesuusiin eebba inni nurratti dhangalaase waliin ilaalla jechuudha. Eebba inni nurratti dhangalaasetti waliin ilaalla. Inni jalqabaa eebbi Yesuus Kiristoos gatii Yesuus Kiristoos baaseen eebbi nurratti dhangala'e inni jalqabaa jireenya haaraa regeneration isa jedhu jechuudha. Jireenya haaraatu nurratti dhangala'e eebba haaraa jireenya haaraa galgala haaraa guyyaa haaraa ganama haaraa bultoo haaraa Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos gatii Yesuus Kiristoos baaseen nuuf laate. Kana Waaqayyo nu fayyisuuf nu jijjiiree eenyummaa haaraa Waaqayyo nu fayyisee nu jijjiiree eenyummaa haaraa yookaan new identity isa jennu jechuudha. Eenyummaa haaraa nuuf kenneera. Nu fayyisee dhuma dhiifne. Nu fayyisee dhuma qarumatti alaalumatti nu gadhiifne. Nu fayyisee eenyummaa haaraa nuuf laate. New identity nu laate Yesuus Kiristoos. Kunis saba haaraa kan eenyummaa haaraa qabudha. Nuyi jechuudha. Akka taanuuf saba haaraa eenyummaa haaraa kan qabu akka taanuuf. Nuti biyya lafaa kana keessa jirra. Eenyummaan keenya garuu haaraadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaata. Eenyummaa haaraa qabna nuti. Hojii Waaqayyoo kuni eenyummaa haaraa kennuudhaan regeneration Waaqa eenyummaa haaraa kennuudhaan beekamu akka inni ta'e mul'isuudhaaf hojii Waaqayyoo nuuf hojjetame kun. Egaa yeroo ammaa torbanoota kana keessa du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kabajuudhaaf bara kan waggaa 2020 jechuudha. Kabajuudhaaf yaadachuudhaaf torbanoonni fuula keenya dura akka kanatti hin jiru. So hojiin Yesuus Kiristoos nuuf hojjete jireenya haaraatiif hojii nuuf hojjete. Daddafeen dubbadha. Waa'ee jireenya haaraa waliin dubbii Yesuus namicha Fariisaawwii sana Niqoodimoosii wajjiniin haasa'e yoo ilaalle Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 2 yoo ilaalle Niqoodimoosii Yesuus Kiristoos akkasittiin jedhe. Yoo lammaffaa dhalatte malee jedheen
Niqoodimoosii sa'aatii sanatti barsiisaa Fariisotaati. Beekaadha. Hin barsiisa. Astamaarii isa jennu jechuudha. Hin barsiisa. Garuu Yesuus lammaffaa dhalachuu qabdaa jedheen. Maal akkamitti lammaffaa dhaladha? Sichi gadameessaa dhaqootti deebi'een dhaladhamuun. No. Foonitti akkati dhalattu hin taane hafuuratti akkati dhalattu barbaada. Aktiin jedha Yesuus. Kan inni yaade, kan Yesuus yaadee dubbateef kan namichi yaadee dubbachaa jiru tokko miti. Har'as waan tokko sitti maal? Ati har'a Yesuus Kiristoositti amantee, maqaa Yesuus Kiristoositti amantee, isaan da'oo godhattee harka keessatti laatteetta yoo ta'e, atarraa jalqabdee mucaa Waaqayyooti. Jireenya haaraa jalqabda. Tarii suusii adda addaa keessa jiraachuu dandeessa laamma sa'aatii kana. Feesbuukiin araada sitti ta'ee hojii si dhowwee, mana si dhowwee, hiriyaa si dhowwee, fira si dhowweera ta'uu danda'a. Araadi intarneetii jechuudha. Feesbuukii qofa miti. Feesbuukiin jira, yuutuubiin jira, tiwiiteriin jira, instaagiraamiin jira, akkasumas sooshaal miidiyaa hedduutu jira. Sooshaal miidiyaa hedduun kun araada ta'ee namoonni Waaqayyoon kadhachuu dagatan, macaafa qulqulluu dubbisuu dagatan. Yoo achirratti maxxansite malee kan warra macaafan dubbisne, isa achirratti maxxansite iyyuu sirriitti kan hin dubbisne. Yoo maal ta'e malee, yoo chaatii oduu hiriyyummaa yoo ta'e malee, waa'ee oduu halalummaa yoo ta'e malee namoonni sooshaal miidiyaa irratti nagaayyuu sin gaafanne jiru. Yoo ilaaltan kan viyuu baay'ee qabu, kan jireenya namaa haaressu utuu hin taane kan jireenya namaa balleessuudha toora intarneetii kanarraati. Yesuus Kiristoos gooftaadha jettee yoo dubbatte namni galagalee ilaalu hin jiru. Fiilmii seeksii tokko yoo fuula dura keesse garuu nama 1000tu daqiiqaa gidduutti ilaala. Fiilmii halalummaa tokko yoo xiqqeesse garuu nama meeqatu ilaala. Dubartii dhiiraa wajjin wal dhungatu tokko, dhiira dubartii wajjin wal dhungatu tokko yoo xiqqeesse nama baay'eetu ilaala. Kun nu balleessa malee nun gargaara. Araadis immoo nutti ta'uu hin qabu kun. Intarneetii irraa waan fuunu hin qabnu waan ta'eef jechuudha. Wanneen akkasii kana ittiin morminee darbine macaafni qulqulluun maal jedha? Toora intarneetii irraa waan wangeelli dubbatu faarfannaadha yoo ta'e, faarfannaadhuma kanayyuu tooraan akka dhaggeeffannu, wangeeluma toora intarneetii irra jiru yoo tooraan akka dhaggeeffannu nurraa eegama malee yeroo hundumaa galgalas intarneetii irraa banannee, guyyaas intarneetii irraa banannee, ganamas intarneetii irraa banannee dhaggeeffanneetti ameen jennee bishaan itti dhunnee deemna yoo ta'e hin ta'u. Jilbi keenyas hin barbaadama. Afaan keenyaan dubbachuun hin barbaadamu. Sababni isaa amantiin dhaga'uudhaaf isa dhaga'an kan immoo baasanii garaa ofiitti amanan baasanii immoo dubbachuudhaanidha kan inni ta'u. Amantiin dubbachuudhaan dubbanneeti kan jireenya keenya irratti waa gochuu dandeenya. Kanaaf jireenya haaraa du'ee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos isa bara 2020 kana gaafa ayyaanessitu. Du'ee du'aa ka'uu Faasikaa welkaam warri Dubaay. Du'ee du'aa ka'uu Faasikaa Yesuus Kiristoos isa bara 2020 kana gaafa kabajju uffata haaressuu miti, kophee haaressuu miti. Maalan bitadha mana keessatti, maalan bitadha jireenya godhate, maalan uffadha isa jedhamu tun taane jireenyi koo akkamiin jijjiiramuu qaba, Kiristoosii wajjin akkamiin wal arguu qaba, daran Yesuus Kiristoosii wajjiniin gara fuula duraatti adeemuudhaaf jaalalli ani Kiristoosiif qabu ammam dabaluu qaba, jaalala Kiristoos ammam mi'eeffachuu qaba, ammam Kiristoos irraa baree itti fufee deemuu qaba jennee beekuu danda'u qaba. Jireenya haaraa nurraa barbaada Yesuus. Jireenya haaraa sirraa barbaada Yesuus. Jireenya haaraa sirraa barbaada Waaqayyo. Jireenya haaraa. Kanaafi jireenya haaraa nuuf kenna Yesuus gatii baasuudhaan. Mata dureen nuyi irratti dubbachaa jirru gatii baasuu Yesuus Kiristoosiin waan nuti arganneedha. Inni jalqabaa jireenya haaraadha jenneerra. Jireenya haaraa arganne. Jireenya haaraa argate gaa Niqoodimoos jireenya haaraa argate Yesuusiin waan argeef. Har'a waaree kana booda galgala kana jalqabee waan tokkoon siin jedhaan raftee waan haaraa argita.
Raftee ergama waaqayyo argita. Raftee jaalala Yesuus Kiristoos mi'eeffatta. Raftee akka durii utuu waraabessi si wareersu, utuu sareen si ciniintu, utuu safaraatii namaa wajjin wal loltu, utuu namni si dhawu, utuu namni si reebu utuu hin taane, utuu namni boolla si buusu utuu hin taane, utuu Yesuus harka si qabu ofirratti argita. Maqaa waaqayyo bara baraan ulfaatu. Jaalalli Kiristoos si keessatti aleelee idda godhatee beekamuu danda'u qaba. Waan namni jedhu duukaa deemuudhaan utuu hin taane jireenyi namaa kan haara'u, waan Kiristoos jedhu duukaa deemuudhaan jireenyi namaa haara. Waan Kiristoos jedhu dhaga'uudhaan jireenyi namaa haara. Wangeela dubbifachuudhaan jireenyi namaa haara. Niqoodimoos barsiisaadha garuu hin galleef. Niqoodimoos he was a teacher. Barsiisa warra Fariisotaati, barsiisa warra Yihuudootaati, barsiisaadha. Waa'ee macaafaa kana seera uumamaatii amma mul'ataatti hin barsiisa. Garuu jireenya hin taaneef jireenyi haaraan gaafa namaa galee keessa namaa gaafa guuteedha. Obboleessa koo obboleettii koo siinan jedha. Du'ee du'aa ka'uu isa bara kanaatiin atis lammaffaa akkati kaatuun si jajjabeessa. Safarratti keessa jiraattu si ajjeeseera ta'uu danda'a. Jireenya xiqqaa jiraattu si ajjeeseera ta'uu danda'a. Hafuuratti duute, ikoonomiitti duute, jireenya fooniitti miidhamtee jiraachuu dandeessa. Hamileen kee du'eera ta'uu danda'a. Jibba namaatiin miidhamteetta ta'uu danda'a. Nama wajjin wal dhabdee miidhamteetta ta'uu danda'a. Amalli namaa sii ta'uu didee miidhamteetta ta'uu danda'a. Amma garuu du'ee isa du'aa ka'e ilma waaqayyoo wajjiniin akkati yeroo kana du'aa kaatuun barbaada. Sittan dubbaddaa dhaggeeffadhu. Akkati kaatuun abdii qaba. Kai jireenya haaraan Kiristoosii wajjin. Niqoodimoos akka mucaatti lammaffaa dhalate. Inni lammaffaan tokkoffaama kana jalatti sagaleen waaqayyoo kun kan inni jedhu, sagaleen waaqayyoo kun kan inni jedhu jireenya haaraan olaantummaa hojii waaqayyoo kan agarsiisudha. Jireenya haaraan maal agarsiisa? Jireenya haaraanii jireenya haaraan olaantummaa waaqayyoo kan agarsiisu. Olaantummaa waaqayyoo kan agarsiisudha. Yohaannis boqonnaa 1:3 irratti arguu dandeenya. Olaantummaa waaqayyoo kan agarsiisudha dubbiin Niqoodimoositti dubbatame sun. Sagalee waaqayyoo kan jedhu waan hundumtuu isaan ta'e jedha. Waan Niqoodimoos tokko sadii irra kan jiru. Waan hundumtuu isaan ta'e jedha. Olaantummaa waaqayyoo waan hundumaa gochuu akka inni danda'u, haaraa gochuu akka inni danda'u, jireenya kee dadhabe jabeessuu akka inni danda'u, jireenya kee kufe akka inni kaasuu danda'u, abdii kee dhume akka inni haaressuu danda'u, hamilee kee cabe akka inni kaasuu danda'u. Maqaa waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Raajii baay'ee dhageesse hamileen kee bu'ee meerri raajiin natti raajame, meerri sagaleen dhagee jettee jireenyi kee gara moofaa isa duriitti deebi'e ta'uu danda'a. Har'a garuu siinan jedhaan kottu deebi'i gara waaqayyootti. Raajii natti dhageesse waaqayyo biraa taanaan borinta irraawwata. Obboleessa koo obboleettii koo abdiin kutatiin raajii dhageessitu hin taane jettee abdiin kutatiin sa'aatii abdii kutattee booda deebitetti ta'a. Abrahaamiin waaqayyo kakuu kakatee fi raawwachuu gaafa inni lafarraa harkifatu Saaraan akkasitti hin jette Abrahaamiin. Tarii karaa xomboree kanaanuu raawwachuu danda'an waaqayyo jedhe gara Aggaar dhaqee jetteen. Hin deeminati gara biraa. Abrahaam gara Aggaar waan dhaqee fi dhaloonni jallinaa, dhaloonni hamaan amma addunyaa kanatti taphachaa jiru sanyii warra Arabootaa kun sanyiin Ishmaa'eel lafarratti kan dhalate sanyiin iddaa darbachuudhaan, xiyya darbachuudhaan, jireenya namaa miidhuudhaan, hamilee namaa miidhuudhaan warri addunyaa kana irratti baay'atanii karaa jallinaa Abrahaam irraa dhufan. Waaqayyoon eeguu dadhabuurraan. Waaqayyoon eegi. Waaqayyo isa jedhe raawwata. Waaqayyo isa jedhe fiixa sii baasa. Waaqayyo isa dubbate hin raawwata. Sababni isaa sobuudhaaf waaqayyo nama miti waan ta'eef. Waaqayyoon dogoggoru. Namoonni tokko akkas jedhanii dubbatu. Waaqayyo nama uumuu kootiif nan gaabbe jedheedha. No, waaqayyo si uumuusaaf hin gaabbine. Waaqayyo nama uumuu koof nan gaabbe hin jenne waaqayyo. Waaqayyo nama uumuu kootti nan gaddee jedhe. Barakakuu moofaatti yeroo namoonni gimbii Baabiloon ol kaasan, yeroo namoonni jallinatti kufan, yeroo namoonni karaa yaada waaqayyo dhiisanii nan gaddeedhe malee nan gaabbe hin jenne waaqayyo. Waaqayyo attamitti namaa waaqayyo attamitti hin gaabba waan hojjetetti attamitti hin gaabba waaqayyo. Kanaaf jireenyi haaraan olaantummaa waaqayyoo mirkaneessa. Wangeela Yohaannis 1:3 akka dubbifattanii nabdadha. Sa'aatiin dubbachaa jiru kana moobaayilii keessan irraa ta'u macaafa moobaayilii keessan irraa illee hordofaa jirtu yoo ta'e macaafa dubbifattanii ilaalaa yoo deemtan gaarii ta'a dheeta yaada yookaan yoo qabattan. Inni lammaffaan jireenyi haaraan
du'aa ka'uu Yesuusiin nuuf ta'e. Du'aa ka'uu Yesuusiin jireenya haaraan nuuf kenname. Sababni isaa du'aa ka'uu Yesuusiin akkam jechuudha. Fakkeenyaaf sanyii garaagaraa isinitti himu. Sanyiin xaafii hin faca'aa lafatti. Sanyiin boqqolloo hin faca'aa yookaan hin dhaabama. Sanyiin midhaanii hundumtuu lafatti gaafa gad darbatamu sanyiin inni isin jalqaba lafatti gad darbattan tortoreet deebi'ee biqiltuu haaraan biqilee kun immoo sanyii haaraa laata. Du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin sanyii haaraa taane nuti. Nama haaraa taane nuti. Waaw, welcome roda. Kanaafi sanyii haaraa. Du'aa ka'uu Kiristoos. Du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos. Humna du'aa irratti aboo argan. Humna du'aa irratti aangoo argan. Kanaaf du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos oduu miti nu biratti. It is not history. It is our resurrection. Ka'umsa keenya. Awwaala ba'uu keenya. Awwaala nurraa bane Yesuus. Har'a sirraa bana Waaqayyo awwaala keenya. Akka Waaqayyo bara baraan ulfaatu. Sirraa bana awwaala keenya. Sirraa bana Waaqayyo awwaala. Waan ittiin awwaalamtee jirtu sirraa bana. Waan biyyi keenya ittiin awwaalamtee jirtu kana Waaqayyo biyya keenya irraa hin bana. Biyya garaagaraa irra kan jirtan sinirrattan dubbadhaamu. Itoophiyaa keessatti awwaalamtanii kan jirtan jireenya kee kan awwaale biyya Itoophiyaa kan awwaale nurraa bana Waaqayyo awwaala. Keeniyaa keessa kan jirtan sinirraa bana Waaqayyo awwaala. Biyya Duubaayin kan jirtan sinirraa bana. Eurooppii keessa kan jirtan sinirraa bana. Eeshiyaa keessa kan jirtan sinirraa bana. Chaayinaa Taayiwaaniin kan jirtan sinirraa bana. Afrikaa guutummaa keessa kan jirtan sinirraa bana. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf du'aa ka'uu Kiristoosiin jireenya haaraa regeneration jireenya haaraa Yesuus Kiristoos nuuf laate. Inni sadaffaan jireenya haaraan karaa sagalee Waaqayyoo dhufa. Through words of God. Jireenyi haaraan karaa sagalee Waaqayyoodha kan inni dhufu. Phexros isa duraa boqonnaa 1:25 akkasumas Yaaqoob 1:18 irratti sagalee Waaqayyoo karaa sagalee Waaqayyoo haara'uun akka danda'amu. Har'uma sagalee Waaqayyoo kan akka dhageessan akka dhadhaattee kaatu. Akka waara kee ofirraa argu jireenya haaraan akkasiif ta'e amanuu danda'uu qabda. Inni arfaffaan jireenya haaraan kan dhufu amantiidhaan dhufa. Yohaannis 1:12 irraa ijoollee Waaqayyoo ta'uun kan danda'amu Yesuus Kiristoositti amanuu qofaan waan ta'eef jechuudha. Yesuus Kiristoositti amanuu qofaan waan ta'eef jireenya haaraan kan dhufu amantiidhaan. Ijoollee Waaqayyoo ta'uun immoo kan danda'amu amantiidhaan dhufa. Amantiidhaan by faith, not by religion. By faith. Amantiidhaan mucaa Waaqayyoo kana taatu religioniidhaan otoo hin taane amantiidhaan. It's by faith. Maqaan Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Amantiidhaan kan nuti mucaa Waaqayyoo ta'uu dandeenyu. Reborn, not rebirth. Reborn. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kabajamu. Inni shanaffaan jireenya haaraan jireenya bara baraa fida. Jireenyi haaraan jireenya bara baraa fida. Jireenya bara baraa fida. Jireenyi bara baraa bu'aa jireenya haaraati. Jireenyi bara baraa bu'aa jireenya haaraati. Eewlachu. Eternal life, the result of regeneration. The result of regeneration. Jireenyi bara baraa bu'aa jireenya haaraati. Nama jireenya haaraatti jireenyi isa haara'etu jireenya bara baraatti darba. Nami jireenyi isa haara'e jireenya bara baraatiif abdii qaba. Yesuus wajjin haara'e waan ta'eef namni Yesuus Kiristoositti amanee jireenya bara baraa jiraata. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kabajamu. Waan tokko sitti maan Yesuus Kiristoositti amanuun jireenya bara baraa kan argatanii isa dhufu mootummaa Kiristoositti galuuf namoonni Kiristoositti amanan mootummaa Kiristoositti galuudhaaf warri Kiristoositti amanan wabii qabu. Wabiin isaanii eenyuudha? Ilma Waaqayyooti. Wabiin isaanii ilma Waaqayyooti. Kiristoos Yesuus wajjiniin mootummaa Waaqayyootti galuudhaaf. Ati teessee Waaqayyoon utuu waaqessitu
utuu yeroo qabdu utuu waaqayyo tarkalaattu utuu yeroo qabdu jireenya haaraattu jirtu utuu yeroo qabdu utuu biiftuun lixin utuu waa'ee keetiif ammayyuu abdiin jiru utuu waa'ee keetiif ammayyuu sagaleen jiru utuu waa'ee keetiif ammayyuu ergaa haaraan jiru nan badaan jedhin gaafa Yesuus Kiristoos fannifame fannoo irratti namticha hattuu sanatu duukaa dhaqeetii hin fannifame inni waan hattuu ta'eefidha kan inni fannifame inni waan hattuu ta'eef fannifame garuu akkana jedhe ati maal gooti badii malee fannifamte badii malee kanatti fannifamte maqaa waaqayyoo bara baraan kabaja akkasitti jedhe Yesuus kaleessa hattuudha kaleessa nama jallaa silama sa'aatii ja'a fuula dura utuu Yesuus Kiristoos gara fannootti hin bahin inni hattuudha jallaadha sababii hannaaf sababii hammeenya isaaf yakka isaatiin mana hidhaatti darbatamee ture garuu gaafa Yesuus Kiristoos fannifamu innis cina isaatti gaafa fannifamu ati ilma waaqayyooti maal balleessite ati ilma waaqayyooti ati maal balleessite naan si fannisanii jedhe Yesuus Kiristoos akkas jedheen Yesuus Kiristoos akkas jedheen har'uma ati na wajjiniin jannata keessatti argamta maqaa waaqayyoo bara baraan ulfaatu fayyinni beellaman qabu fayyinni kee har'a fayyinni kee amma ulfinni kee amma kabajamuun kee amma jireenyi kee jireenya haaraan amma not tomorrow today is your day hallelujah today is your day guyyaan irraa guyyaa eebba keeti maqaa waaqayyoo bara baraan kabajamu guyyaan irraa guyyaa ulfina keeti maqaa waaqayyoo bara baraan eebbifamu akkasitti jedhe Yesuus Maartaadhaan gaafa inni gara mana isaanii dhaqee Alaazaar dhiinkaa gaafa inni jedhe Maartaan akkas jette yaa gooftaa akka inni ka'u nan beeka bara dhumaatti jette Yohaannis boqonnaa 11 yoo dhattanii dubbiftan on John chapter 11 sagalee waaqayyoo keessatti akkasitti jette maal hojii dhufte hinkaa jedhe Yesuus Alaazaar hinkaa jennaan akka inni bara dhumaatti ka'u beekaa Yesuus akkasitti jedhe if you would believe you would see the glory of the God he says to Martha if you would believe you would see the glory of the God if today I tell you the truth if you would believe in Jesus name you would see your salvation you would see your deliverance you would see your blessing hallelujah Jesus ጌታ ነው ይህን እርግታ ulfina argita you would see your glory maqaa waaqayyoo bara baraan kabajamu dhaganagaan dhuftan warri Ameerikaas waaqayyoodhaaf galannaa ta'u waaqayyoodha guddaan dhukkuba kee miti guddaan waaqayyoodha dhukkubi guddaan hin jiru waaqa guddaa malee rakkinni guddaan hin jiru waaqa guddaa malee dhageessa waraanni guddaan hin jiru waaqa guddaa malee nuyi waaqa guddaa qaban rakkina guddaan qabu glory to God hallelujah Kristus tu anaaf siif jireenya ta'e because Christian life is journey life inni lammaffaan gatii baasuu Yesuus Kiristoosiin kan nuti arganne walitti dhufeenyaaf tokkummaa Kiristoosii wajjiniiti walitti dhufeenyaaf tokkummaa Kiristoosii wajjinii arganne gatii baasuu Kiristoosiin fannifamuu Kiristoosiin thank you welcome gatii baasuu Kiristoosiin kan nuti arganne Kiristoosii wajjiniin walitti dhufeenyaaf tokkummaa arganne union with Christ Kiristoosii wajjiniin walitti dhufeenya arganne fayyinni wanta inni fidu keessaa inni guddaaniif dinqiin walitti dhufeenya Yesuusii wajjiniin qabnudha fayyinni wanti inni fidu inni angafti fayyinni wanti inni fidu inni jalqabaa fayyinni wanti inni fidu inni jalqabaaf inni duraaf inni angafaa walitti dhufeenya Kiristoosii wajjinii siif laata
fayyuudhaaf jalqaba maqaa Yesuusitti amanuu waan ta'eef, fayyuudhaaf jalqaba Yesuus gooftaa ta'uu amanuu waan ta'eef maqaan Waaqayyoo bara baraan kabajamu. Sababni isaa samii kanarraa, samii kana jalaa, lafa kana jalaa, lafa kanarraa maqaa Yesuus malee maqaan ittiin fayyan hin argamne waan ta'eef. Kanaaf eebba akkasii arganne gatii baasuu Kiristoosiin eebba akkasii arganne. Gatii baasuu Kiristoosiin eebba akkasii arganne. Kanaaf eebbi kuni tokkummaa nuti ilmaa wajjin qabnu of keessatti qabata. Egaa eebbi kuni eebbi inni nuti arganne kun jalqaba jireenya haaraa isiniin jedheera. Lammaffaan eebba yookaan walitti dhufeenya Kiristoosii wajjiniin qabnuudha. Eebbi guddaan immoo Kiristoosii wajjiniin walitti dhufuudha. Fayyinni guddaan Kiristoosii wajjiniin wal arguudha jedheera. Erga akkas jedhee booda eebbi kuni tokkummaa nuti ilmaa wajjin qabnu of keessatti qabata. Kunis macaafa qulqulluu keessatti haala adda addaatiin ibsameera. Isan isinitti himuu barbaada. Eebbi kun haala adda addaatiin ibsameera. Akkaataan itti ibsamee akkasin dhaggeeffattanii barbaada. Eebbi kun Kiristoosii wajjin ta'uu, being in Christ, being in Christ. Being in Christ, Kiristoosii wajjiniin ta'uu eebba dha. Kiristoosii wajjiniin ta'uu eebba nuti Kiristoositti amanuudhaan arganne. Inni Kiristoosii wajjin tokko union with Christ. Union with Christ. Inni sadaffaan Kiristoositti amanuudha. Believe in Christ. Kiristoositti amanu, believe in Christ. Kiristoositti amanu, Kiristoositti amanu fi kan biroos kanneen kana keessaati argamu. Kiristoositti amanuudhaan anaaf ati jireenya qabna, jireenya arganneerra. Kanaaf Efesoon 5:13 hanga 32 yoo ilaaltan Efesoon 5 namni afaan Oromoon kiyya siin galle waan jiruuf Keeniyaa irraatii roodaa Queen Rhoda Ephesians chapter 5 from verse 13 up to 32. Sagaleen Waaqayyoo eebba adda addaa qaba fayyina keenya keessa. Kanaaf egaa gatii baasuu Kiristoosii wanta narra isinitti hime waan gurguddaa lama. Waan gurguddaa lama keessaati. Inni tokko jireenya haaraadha. Inni lammaffaan walitti dhufeenyaa fi tokkummaa Kiristoosii wajjiniin qabnu arganne. Isa jalqabaa jireenya haaraa keessatti jireenya haaraan olaantummaa Waaqayyoo akka inni argisiisu laalleerra. Inni lammaffaan jireenya haaraan du'aaf du'aa ka'uu Yesuusiin akka inni argamu laalleerra. Inni sadaffaan jireenya haaraan karaa sagalee Waaqayyoo akka inni dhufu laalleerra. Inni arfaffaan jireenya haaraan kan dhufu amantiidhaan akka ta'e laalleerra. Inni shanaffaaf inni dhumaa jireenya haaraan jireenya bara baraatti akka inni nama geessuuf jireenya bara baraa akka inni fidu waliin ilaallee jirra. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Amma warri ammana ordofaa jirtan kun bakkuma jirtan jiraattanii akka wajjiniin kadhannu na bidadha. Du'aa ka'uu Kiristoosiin. Haleluuyaa. Faasikaa bara kanaatiin pass over jedhamti. Pass over. Faasikaa bara kanaatiin bira darbu bara kanaatiin atis har du'a bira dabarta. Yesuus balbala du'aa cufee bira darbe. Atis du'a bira dabarta. Yesuus kisaaraa lubbuu cufee bira darbe. Atis cuftee bira dabarta. Yesuus kisaaraa jireenya bara baraa cufee bira darbe. Atis arra cuftee bira dabarta. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kabajamu. Bakka jirtan jiraadhaa. Waaqayyoo walii wajjiniin kadhanna. Haleluuyaa. Oh, Jesus is Lord. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ani gati dhiiga keetii. Ani gati daafqa keeti baay'ee na jaallatamati. Ani gati dhiiga keeti. Ani gati daafqa keeti baay'ee na jaallatamati. Hallelujah. Dhaaf ta'uu baate iyyuu sagalee Waaqayyoo akkana jedha.
kan gammadi afaarfatu edha malee kan sagalee qabu afaarfatu hin jedhu kanaaf afaarfadhe hin garanna amma. Thank you. God bless you. Ola divana sukaba gatia jina vlora sekre veshele betia boraba. Ola dhuunfaa keessaniif isiniin kadhadha. Hin kadhanna dhuunfaa keessaniif isiniin kadhadha. Isalleallo ለግላቸውም ይጸልያለሁ ለኢትዮጵያ ይጸልያለሁ ሮማ ሺዳላ ራዲ ቢግላታ ጄኔ ብለረዲያ ለዓለም ይጸልያለሁ ለታመሙት ሰዎች ይጸልያለሁ እግዚአብሔር ነፃ ያወጣቸዋል በጌታዬ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ይጸልያለሁ። ይሁላችሁ ዛሬ የእግዚአብሔር ቃል ያመጣውት የእግዚአብሔር ቃል ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ባወጣው ዋጋ እኛ ያገኘነው ትርፍ አንደኛው አዲስ ሕይወት፣ ሁለተኛው ከክርስቶስ ጋር አንድነትን አግኝተናል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ስለዚህ አሁን እንጸልያለን። ባላችሁበት ቦታ ተቀምጣችሁ ባላችሁበት ቦታ እንጸልያለን። ኢየሱስ ከማንኛውም ተግዳሮት ነፃ ያወጣችኋል። እንጸልያለን። ሌት አስ ፕሬይ። እግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል ተሰሎኒቄ ሰዱራ ሸን ኩደቶር በረትዮ ይላልተን pray without ceasing or pray without ceasing ይላል። ceasing ኢየሱስ ጌታ ነው። ኡቱ ገርገሪን ኩቲን ከረዳ የሰንሰለት ጸሎት ማለት ነው። ዮካንሞ ኡቱሂን ዳቢን ኡቱ አልተኮዩ ኡትን ዳቢን ኡቱሂን ዳቢን ከረዳ ሳታቋርጡ ጸልዩ። ይንከረናም አባስን ከረዳ ፈጎረ ከንጅራን ይወረ ከንጅራን ገላነ ገበ ከንጅራን ገላነ ገመነ ከንጅራን ይሮ ከነታኒ ሲሮ ከነታኒ አናውጅኒን ሰገሌ ከነ ኢርማቻ ከንጅራን አናውጅኒን ሰገሌ ከነ ፉዳቻ ከንጅራን መቃጎፍታ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ኢቤ ከመራ ረቅነ ከመራ ያዋቀዩ ወልአንሶ ከመራ ብሊሳባን ደደበኒ ቦደት ከንዴቢያን ዋይን ጎፍቱማ ኬቲ ኬሰ ሳኒቲ ከንበድ ሴጠን ጅሬኛ ሳኒ ከመዋት ሴጠን ጅሬኛ ሳኒ ከንደደብሲስ መነሳኒ ከንደደብሲስ እኩብ ጅሬኛ ሳኒ ከሎል ገደሜስ ሳኒ ከሎል ሰሙ ሳኒ ከሎል ከሌ ሳኒ ከሎል ሶምበ ሳኒ ከሎል ኢገች ሳኒ ከሎል ካንሰር ይላል ሙነ ዲገ ክርስቶስ ነሎላ አመ ጅሬኛ ሳኒ ራ ነወራና ሙነ ዲገ ክርስቶስ ወራና ሜኬሳበው ኢላ ለጴሴ ኬሳ ሰሙሳ ኬሳ አባርሲ ስብራይን እርቀምኒ ሙነ ዲገ ክርስቶስ ይሮኩታ ማሃታው ወንቲ ስብራይን ታኔ ጅሬኛ ሼከሎሉ ጅሬኛ ሳከሎሉ አፍረሳ ከሎሉ አፍረሼ ከሎሉ ሙነ ዲገ ክርስቶስ ኤራ ጅሬኛ ሳራ ኤራ ጅሬኛ ሼራ ሙነ ዲገ ክርስቶስ ይሮኩታ ማሃታው መቃ ኢየሱስ ይምብልሰባ ዱኩባ አመየሩ አማ አዱኛ ወልፍቱ አዱኛ ኦዴስቱ ካና ዱኩባ ኮሮና ራዮታ ኤሌ ዱኩባ ካንሰር ራዮታ ኤሌ ዱኩባ ገራቻራ ዱኩባ ከሊራ ዱኩባ ሶምባራ ዱኩባ ለፊራ ዱኩባ ነርቪራ ዱኩባ ካንሰሪራ መቃ ኢየሱስ ይምብልሰባ መቃ ኢየሱስ ይምብልሰባ መቃን ኢየሱስ ይፈይሳ መቃን ኢየሱስ ይኒካ መቃን ኢየሱስ ያይካ መቃን ኢየሱስ ዱከና ኢብሳ መቃን ኢየሱስ ጅሬኛ ነማይን ፈይሳ መቃን ኢየሱስ ብልሰባሳ ሰሙኬ ብልሰባሲራ ነሙማኬ ብልሰባሲራ አገርቱኬ ጃሜ በኔራ አፋንኬ ዱበቹ ዲዴ ሂኬራ ጉረኬ ደገኡ ዲዴ በኔራ ለጴኬ ወጀቹ ዲዴ ፈይሴራ ጅልበኬ ጅልቤን ፈቹ ዲዴ ፈይነ ረጣጃቼራ መቃ ኢየሱስን አፋንኬ ከና ቦዳ ፈይነ ለለባ ፈይነ ዱበታ ጅሬኛ ለለባ ጅሬኛ ዱበታ ነጋ ለለባ ነጋ ዱበታ አኒ ፈይሻዳ አኒ ነጋዳ ክርስቶስ ነጋ ኮቴ አኒ ነጋ እርገጤራ ጅሬኛ ኮ ኢየሱስ ይወጅኒን ኢትፉፌታን ፈይናን እንችራታ ሞኢቻን እንችራታ ይታት ሃሌሉያ በኩበ ጅርቱ ጅራዱ አኒ ነጋዳ ይዲ ፍረት ዱባዱ አኒ ሞየረ ጀዲ ፍረት ዱባዱ ኦራ ማሻላ ራላ ባዳና ማያቦስ ኤክላዳ ላባያ ቦስያ ኤላማንቶራ ዲጃኒ በግለረ ለበደነ መሻዳዳ ለበደነ መጀነረ ለበደነ መግላራ ላባዳና ሞስ ኤክሬደነ ጀነ በዲያስ ሃሌሉያ አመኒ ዋቀዮ ዋናራ ወጀታ ማካቲያኒያስ ዋቀዮ ዋናራ ወጀታ ዱጉመን ስትማል ዋቀዮ ዋናራ ወጀታ ኢላ አመ ሰዓት ከነ ዋናራ ጅሬኛ ኬ ረተርጊት ኦልከ ኢንሳ አፉራ ተቆ ጅሬኛ ኬ ያተርጊት ኦልከ ኢንሳ ተቆ አርጊታ ሌቨሊ ኬ ቶልሲቅ ሌቨሊ አፉራ ኬ ቶልሲቅ ሌቨሊ ከከተ ኬ ቶልሲቅ ሌቨሊ አያነ ኬ ቶልሲቅ አካካት ዋቀዮ አመነቱ ቶልሲቅ ሆራ ማሻላ ራዶ ሶኮቲያ እንከበት ኢትሽጣ ኢየሱስ
Maakaataa bilaaraadiyaas nagaan sii ta'eera bakka jirtutti nagaan sii ta'eera bakka jirtutti mana keessa jirtutti nagaan sii ta'eera biyya keessa jirtutti nagaan sii ta'eera yaaddoo jireenya kee irraa waraaneera maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin dhukkuba kamiyyuu jireenya kee irraa waraaneera diiskiidhaan rakkatta yoo ta'e lafee kee irratti maqaa Yesuusiin ajaja baaseera laphee kee irraati dhukkuba onneedhaan rakkatta yoo ta'e ajajatti baaseera kalii keetu feel godhe yoo ta'e ajajatti baaseera humna dhiiga Kiristoosiin siinan jedha maqaan Yesuus Kristos malee fayyinni jiru maallaqaan hin fayyamu beekumsaan hin fayyamu aangoodhaan hin fayyamu Ameerikaa jiraadhu Euroopiin jiraadhu Afrikaa keessaa bakka jira jedhamu jiraadhu taayitaa kamirra jiraadhu maqaa gooftaa maqaa Yesuus malee fayyinni jiru ammas irrattan dubbadha fayyinni sii ta'eera nagaan sii ta'eera bilisa ba'uun sii ta'eera mana kee irratti bilisa ba'uu ajajeera ijoollee kee irratti bilisa ba'uu ajajeera gaa'ila kee irratti bilisa ba'uu ajajeera gaa'ila diilallaa'e maqaa Yesuusiin deebisee fayyiseera gaa'ila diigame maqaa Yesuus Kiristoosin tooratti deebiseera gaa'ila nagaa dhabe tooratti deebiseera maqaa gooftaa Yesuus jireenya haaraan irra lallabe kun jireenya haaraan irra dubbadhe kun jireenya haaraan irra maqaa Yesuus Kiristoosin akka argattu sintime kun humna dhiiga Kiristoosin irraa jalqabee sirratti ta'a galgaluma kana jireenya haaraa ofirratti argita amma sa'aatii kana jireenya haaraa ofirratti argita Itoophiyaa keessa kan jirtan ilaa Keeniyaa teessanii kan ilaalaa jirtan ilaa Duubaayin teessanii kan ilaalaa jirtan isin argaa warran jiru humna dhiiga Kiristoosin irraa jalqabee waan haaraa mana kee keessatti ta'a waan haaraatu jireenya kee keessatti ta'a waan haaraatu galmee kee irratti ta'a laabaasoo kootochoonoo billaarraa diiyaabolooraa diyaalaaboosaa waa'ee keetiif ammayyuu abdiin jira you have new chapters boqonnaa haaraa qabdaati አልተዘጋም ያንተ ምዕራፍ አልተዘጋም ያንቺ ምዕራፍ አልተዘጋም ገና አዲስ ነገር አለ ገና አዲስ እድገት አለ ገና አዲስ በረከት አለ ገና አዲስ ሃሌሉያ ገና አዲስ በር አለ የምከፈት ገና አዲስ ህይወት አለ የምትኖርበት ህይወት ኢየሱስ ጌታ ነው በከት ጅርቱት ሲከአቻንጅራ maqaa Yesuusin nagaaraatu jira gana eebbaara jira gana marcuma haaraa jira gana balbala haaraa jira gana biyya haaraa deemta gana ulfina haaraatti dabarta gana from grace to grace ofirratti dubbadhu jecha kana from grace to grace you lift up from zero to hero Matialaradi Villaredi Jene Villaradia. Any demon spirit is defeated from your heart, from your life, from your child, or Rashedelevias, from your finance, in the mighty name of Jesus Christ. Hajajir, Hatu Manaki Kesa, Jinya Kekanatu, Faya Kekanatu, Kazina Kekanatu, Kalpi Kekanatu. gaila ke kanatu horaba shedas jalala gaila ke giddu jiru jalala mana ke san giddu jiru jalala gaila ke sif hada mana ke giddu sif abba mana ke giddu jalala jiru inni dilalles galgala kana rukutame bayena gofta gottina namana callede achi asimbane keessa ko kan gute sif de dufe waaqayyo mana ke irratti waan haaraa hojjete ortodoksii ta'uu dandeessa musliima ta'uu dandeessa waaqeffataa ta'uu dandeessa amantii kam keessa ta'uu dandeessa Yesuus Kristos amantii addaan hin qoodu Yesuus Kristos bifaan sin qoodu Yesuus Kristos eenyummaa keetiin adda sin qoodu jireenya haaraa anamma lallabaa oole keessatti jireenya haaraa maqaa Yesuus Kiristosiin new identity jireenya haaraa eenyummaa haaraa argattati maqaa Yesuus maqaa dursi beekanii namni si waamu maqaa dursi beekanii maqaa sinnaan safara keessatti maqaan kee jijjiirameera nagaan sii ta'eera mana kee ilaabaashiyaa diyaabootaa jinaa moorraa laabaasiyaa maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin amma lafee keessi dhukkubu amma fayyiseera dugda si dhukkubu fayyiseera narvii dhukkufatta yoo ta'e bilisa si baaseera ilaa kaanserii armaa yoo ta'e kaanserii lafee yoo ta'e kaanserii dhiigaa yoo ta'e humna dhiiga Kiristoosiin kaanserii sammuu yoo ta'e bilisa si baaseera bilisa ba'uun sii ta'eera nagaan sii ta'eera fayyinni sii ta'eera ulfinni waaqayyoo si golboobeera jireenya kee irratti waan haaraan ta'eera akkas jette amma sirra deebi'een dubbadha Maartaan gaafa Yesuus gara mana isaanii dhaqe lafatti awwaaltannatti agarsiisaa maal goota innoo foolii jedheera isatti foolii jedheera itti sana Yesuus kaasee jiraachisaa isa tabdiitti ora mashaadi la baglatias because tasfa angat azdafam tablo tasfa adanna abdin nama hille yaasisu jedhame caafame jira inni si abdachiisa sun abdiin kee sun sille yaasisu
Gaafa sana Maartaan gaafa isheen gaafa inni kaa'e bara dhumaattu akka inni ka'u beekaa gaafa isheen jette akkasittiin jedha Yesuus. Yoo amante ulfina Waaqayyoo hin argitaa'e. Har'a sittani mabboleessa ko har'a sittani mabboleettii ko. Har'a sittani bakkatti jirtu mana namaa keessa jiraachuu dandeessa mana ofii keessa jiraachuu dandeessa bakka jirtu hundumaatti waan tokko sitti maal. If you want to believe you would see the glory of the God. If you would believe today you would see your deliverance. If you would believe you would see today your blessing. Hallelujah. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kabajamu. Eebbifamu Waaqayyo. Waaqayyo sin haa eebbisu. Ulfinni Waaqayyoo mana keessan galeera. Nagaan isinii ta'eera. Ulfinni Waaqayyoo sin irratti ta'eera. Biyya kana keessa kan jirtan namni hundumtu manatti galeera. Amma carraan manatti galtee jirtu kanaan macaafa qulqulluu dubbisi. Carraa manatti galtee jirtu kanaan TV qofa banatti hin taa'in. Macaafa qulqulluu dubbisi. Miidiyaa qofan ilaalin macaafa qulqulluu dubbisi amma sirra deebi'een dubbata. Jilbeenfadhu jilba keetii waasiif dhufa. Macaafa qulqulluu dubbisi macaafi qulqulluu sitti dubbata. Yeroo baay'een dubbadhaan. When we read the Bible, God talk to us. When we read the Bible, God talk to us. When we pray to God, we talk to God. I repeat again. When we read the Bible, God talk to us. When we pray to God, we talk to God. Yoo macaafa dubbifnu Waaqayyoon nutti dubbata. Gaafa kadhachuuf jilbeenfannu nutu Waaqayyootti dubbata. Kadhannaa keessa immoo waatu jira. Kadhannaa keessa dubbachuun jira, dhaggeeffachuun jira. Hin dubbanna, hin dhaggeeffanna gaafa kadhannu. Caljenneedhuma hololoodhuma isaa keessan baanu. Hin dubbanna, hin dhaggeeffanna Waaqayyoon. Maal jetta Waaqayyo jennee dhaggeeffanna. Kadhannaan keenya immoo deebii sadii qaba. Kanas amannee haa kadhannu. Kadhannaan keenya deebii sadii qaba. Kadhannaan nama tokko deebii sadii qaba. Deebii sadan sana keessaa tokkotu ta'a. Tokko Waaqayyo gaafa ati kadhattu waan ati kadhatte sana. Tokko siin kennaayidha. Sweel. Inni lammaffaani hin kennuu siin jedha Waaqayyo. Kun si aarsuu danda'a. Inni sadaffaani xiqqoo turii siin jedha. Maqaa Waaqayyo bara baraan haa ulfaatu. Haalelooyaa. Kunis jira. Isa kana yeroo biraan itti deebi'a. Siin kenna hin kennu xiqqoo turii. Kana sadan yeroo biraan itti deebi'a. Push. South Korean jaarraa 16ffaa keessa mata duree kadhataa push jedhamu kadhatti jedhama seenaa keessatti. Push jechuun PUSH hin beektu dhiibuudha. Dhiibuudha waa tokko dhiibuudha. Push jechuun dhiibuudha hin beektu. Push jechuun kuni qubeen tokko ishee mataa ishee qabdi. Pray until something happen. Pray until something happen. Amma argitutti kadhadhu. Nufteen deemi. Kadhannaan obsa barbaada. Kadhannaan turuu barbaada. Kadhannaan dhaggeeffachuu barbaada. Kadhannaan dhiiga dafquu barbaada. Kadhannaan beela'uu qaba. Kadhannaan iji namaa dhooquu qaba. Kadhannaan jireenyi namaa miidhamuu qaba gaafa jilbeenfattu. Kanaaf kadhadhu. Waaqayyo si dhagaa. Kiristoos Iyesuus mana kee keessa jira. Har'a nagaan mana kee ol galeera. Nagaan isiniif ta'eera. Maqaa Yesus Kiristoosin eebbifamaa jecha teelegiraamii kiyyarratti teelegiraam chaanaalii BMD kan jedhu teelegiraamii kiyyarratti BMD kan jedhu teelegiraamii BMD kan jedhu namoonni argattan join godha barruu garaagaraa achirratti barreessa jechuudha. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa gooftaan keenya Yesus Kiristoos isinii wajjin haa ta'u. Kan kanarraa nafee miidiyaa guddaa TV ifa fayyinaa irratti kadhata nuti goonu barsiisa nuti goonu hordofuu dandeessu. Eebbifamaa gooftaan keenya Yesus Kiristoos isin haa eebbisu.